guddina maqaa isaanii irraa kan ka'e waqtii shanan keessatti guyyaatti yeroo 5 maqaan isaanii dhahama. Ibaadaa rabbii keessatti jechuudha subhaanallah. Jaalalaan rabbiinuu qur'aana keessatti isaan faarse beeki ati zimmetteetuma waan isaan itti hin ajajinii laaqamaa ooltee isaaniin jaalladhaa yoo jettee dogongortee jirta. Wallaahi dogongortee jirta. Wama isaan itti sin ajajin waan isaan hin hojjetin karaadhuma gootee hojjettee jannatan argadhaani abjuu hiikan qabne keessa jirta jechuudha. Abjuu hiikan qabne keessa jirta. Sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyaa fi sahaabota kurnan jannataan gammachiifaman osoo duniyaarra jiranuu yoo kalaallu ta'e waan rabbiin itti ajajee hojjetanii waan rabbiin irraa dhorkamanii sunnaa nabi Muhammad qabatanii jannata waffaqaman sallallahu alaihi wasallam. Maal hojjetanii waan nabi Muhammad hin hojjetin dhiisanii waan nabi Muhammad hojjetan hojjetanii rabbiin osoo jarri duniyaarra jiranuu akka jarri jannataan gammachiifamu rahmata godhe jechuudha subhaanallah. Malee waan nabi Muhammad hin hojjenne hojjetanii waan rabbiin itti hin ajajne tokko hojjetanii miti kan jarri jannata argatan. Akkasii miti kan jarri jannata argatanii akkasii miti. Sallallahu alaihi wasallam laal isaan jaallachuu jechuun sunnaa isaanii heddummeessuu. Isaan jaallachuu jechuun hadiisa isaanii babbareedaa kana qomatti qabachuu. Isaan jaallachuu jechuun karaa isaan irra nu buusanirra bu'uu. Malee wama isaan hin dalagin tokko finnee akkana bishaan biraan qaba afaan gosinaa miti. Wallahi gudii nu gubatanii. Hai. Qaama isinii dubbadha. Torbii tokko jechuudha. Maka rabbi isin eebbisa akka torbii tokko kanaan fasaa jettu. So ana rabbi sumtan isinii dhaamu jira akka ammaa kanaa jechuudha. Ijoollee waan beekne kan akka ammaa kanaati jechuudha. Gaafa namni kan iidiin namni irratti wal ga'u iidiin beekamaan kan caalama duniyaa irratti beekamu lama qofa gaafa namni jedhu hi'ii moolinnis iidiidha jechuu hin qabdanu jechuudha lamaanaansa. Amma isinii galee yaanni kiyya. Lakkii wanti kun iidiidha jechuu hin qabdu adeeroo. Dirqiin hin jiru waan ta'eef yaani nuti mirga kan keenya dhiibnu nam tokko mirga namaa dhiibuu hin danda'u dhaquu dandeessa. Garuu immoo ajaja kana dabarsuu hin qabdu boo yoo dhaqxellee ajaja kana nutti dabarsuu hin qabdu laal yoo dhaqxe achumatti abeet achumatti dhaabbatta. Garuu ajaja kana nuun ga'uu hin qabdu laal dhaqxee mi maasalaam ajaja kana nuun ga'uu hin qabdu. Kan nuti jenne ka haqiiqaa sana iidiin ummanni musliimaa kabajuu fi ciidal faxirii sanaa fi ciidal adhahaadha dhumate. Ammootu lakkii moolinni iidii dhakkamaa yoo jettu kataatee amma dhattee otoo orma tokkoon ijjette rakkoo guddaa keessa si galcha kun. Walla sirri hin jirtu. Sirri hin jirtu. Ansa kanarratti sin deeggaru. Isa kanarratti sin deeggaru. Rasuula ni jaallannaa ni kabajna. Wallaa laazim sallallahu alaihi wasallam garuu dhiichisnee miti barra. Dhiichifamee miti laa ta'uu hin qabu. Suuta jedhanii gatta'anii qorachuun bareeda. Waliigallee mi? Bakka waan rabbiin guddise tokko xiqqeessuu hin dandeessu. Waan rabbiin xiqqeesse tokko immoo ati guddisuu hin dandeessu. Waan isaan jaallachuu jechuun akkuma nama isinii himee moodida isaanii kana qofa falmiteef jaalala isaanii ibsatti jechuu miti boo. Jaalala isaanii qofa falmitee fi isaan jaallacha jechuu hin dandeessu. Hin dandeessu. فداك أبي وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيه أما ولي قال لي أما dhaggeeffatte miti adeeroo beekaan gassi buusee ciqiciqiidhaan da'an jiru.
Sumi gaafiin qabaa nagashii. Okay, kottu seenii. Family gastii keessa illee jirtu beekaan ol hin galchuu dhiise. Gastii keessa jirtaa? Okay, kottu seenii. السلام عليكم. أبو خالد ليش جوين قوتني بعد سن ليش؟ إيش فيكم؟ هاي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قافل ناتشون أنت؟ وين يتربطان جرو ما ناتشون؟ إيه. وين يتربطان؟ No, isuma idi sana, suma jarri di dedan sana nyachung santai chukotille. Majarri ejjiran sanaa? Kama molinni ayyaana waggaatti qabamuu qabaa sadi ta'uu qabaa jedhaniimi. Jedhanii miti gaalaal haasaa duriyyee fudhachuu hin qabnu nuti walumaa galatti. Kun kala deemaadha waan ta'eef si galee. Okay, hayyaa ta'u. Nyaachuu noo jechuukotan immoo gaafiin kun. Maal jettee nyaata laadhatte maal jettee maalitti yoo hiikkattee dhattee nyaachuudhaaf karoorfatte adda baasi. Galchi Bismillah jedheetuma qoonqoodha yookaan nambeelee yookaan irbaata. Bismillah jedhee nyaachuudha. Maarree qoonqoodhaan beelaate yookaan misiidha yookaan irbaata maal rakkoo qabu kun of course. Jarri immoo mooddeedhanii kennan ka. Iida gammachuudha. Maqaa isaa mooddeedha malee. No kun bar tarii isatu wallaaluma isaatii jaa'ilummaa isaatiif jedhe malee kun iidii musliimni kabaju wayii waan jedhamu hin qabu. Kun dhaloota dhumate. Waan kana niyyaa kan kee ilaalamuun dirqama. Sii galee niyyaan kan kee siif ilaalamu. Okay, hayyee. Iidii miti haa jennu. Hayyee mooridichuma sana inni nyaachuun akkuma kam. Nyaachuun isaa akkamitti ilaalama mooridichuma sana. Keenyaa moorida ati mooride. Kot nafichisi gal. Siif deebisee. Niyyaa keetu ilaalama fakkeenyaaf yookaan misiidha yookaan irbaata of course si deebee bar. Maal jettee nyaatte na yookaan misiidha yookaan irbaata jette. Maal rakkoo qaba reeku? Abbaan nyaata sana qopheesse abbaan itti na waame sun immoo niyyaansaa moolidaadha. Inni itti na waame sun kan kootii miti. Amma fakkeenyaaf aniifati yoo wal bira jiraanne dirqama niyyaa kootti buluun qabdu bar. Dirqama niyyaa kootti buluun sirra hin jiraatu. Okay, amma akka tasaa yoo moolida waamamtee dhattee irbaate ittee nyaatte illee rakkoon qabu jechuudha. Alhama fakkeenya fudhadhu. Niyyaa yoo jenne niyyaa gara jettu taate gara caaluu foon biyya Arabaa kanatti qalamuu haqiiqatan haqiiqa dubbachuudhaaf takkaa jakootiin argee hin beeku jaraa bismillaa jedhee gorra'u. Jarri waan fedhan jedhanii yoo ka gorra'an ta'ee ati ofii kan keetii bismillaa jettee nyaachaa jirta. Si galee? Akkuma tamma jettu yookaan irbaata yookaan misiidha. Niyyaa kan keessi ilaalama rakkoon qabu abshir. Okay, amma fakkeenyaaf otuu kee nam tokko moolida kennee moolida kottu jedhe ani immoo nama moolida sana fedhuu miti. Nannaqa nyaata sana irbaatumatti inni yadhee nyaadhee gala moolida. Haadha rakkoon qabu jechuudha kun. Waa tokko rakkoon qabu moolidaaf see waamani miti ollaqii dhiichisuu dhiisi lafa dhiituu dhiisi qissaan jira dubbachuu dhiisi moolida dheesi waamee rabbii nabi Muhammad nuuf kenniti alhamdulillahi rabbil alamin irbaata nyaattee galtee dhumate. Okay. Amma walii galle. Gariin namaa immoo kan nyaachuchas hin ta'u jedhu sanatu xiqqoo natti bitaa galeenna. Anuma dhaggeeffadhu laa. Ani akka mataa sumayyaatti ka dubartiiniif dhalaan wal bira teessee shubbiftu moolida jettee gonkumallee hin deeggaru. Si galee? Ammas dirqama wanti kun waggaatti kabajamaa ka jedhu kanallee gonkumallee hin deeggaru.
Moolidni Nabi Muhammad dirqama waggaatti kabajamaan kun waan biraatu keessa jirti. Gammachuu Nabi Muhammad yoo barbaadde ati gammachuu Rasuulaa barbaadde sallallahu alaihi wasallam guyyaatti yeroo waqtii shanan keessatti maqaan isaanii dhahamaa yeroo sana hundayyuu gammadi. Gammadi giizuma hundayyuu gammadi. Yeroo salaatullee gammadi. Rakkoon qabu jechuudha. Siigalee. Inni waggaa suni sirrii miti jechuudha. Yoo dhalootaa gammaduu ta'e inni waggaatti Shawwal moo maannoo Rabiul Awwal 12 suni likkii miti jechuudha. Dirqama lallaggeeffadhu. Dhaloota Nabi Muhammad dirqama Rabiul Awwal waggaa keessaa qofa dhaloota Nabi Muhammad waggaa keessaa qofa dhufa jetteetti amantee gabbaruun kun akabbaruun kuni waatu jira kun. Dhaloota Nabi Muhammad torbiittis gammade. Rabbii Nabi Muhammad nuu kenne jedhi. 14ttis gammade. Ishaa salaatii ka'ii fajriitti Nabi Muhammad Rabbii nuu kennite jedhi gammade adeeroo. Walla? Okay, inni lammataa immoo inni kitaabichi inni qaraamu sunoo hadiisa moo inni halkan qaraamu sun hadiisa moo maanni kitaabicha naa galooditi? Moo shiiriidhuma ofii shaarratee barreeffate? Kitaaba Moolidaan jedhamu. Maayisiiti. Wallaahi aan ofteen dubbataa jira laa. Ammas hin baraala. Har'a laayivii nan seene kana borga namaan bakka meeqatti ni sana akkanis hin godha laa. Haasaan kiyya qabaan soo gidda qabu borga nama akkanis hin godhaan. Wallaahi laasi. Alam na dhaggeeffadhu gaafiiti gaafatte mala of course ofteen dubbachaa jira. Wallaahi jecha nama dubbadhee ka'e bor guyyaa guutuu kana chaa oolu. Dhaggeeffadhu adeeroo. Moolida Nabi Muhammad dirqama waggaa keessaa kabajiin gonkumallee hin jiru. Dirqama waggaa keessaa kabaji jechuun jedhu gonkumallee hin jiru. Nabi Muhammadiin argachuutti immoo sallallahu alaihi wasallam nuumiti kan faarse Qur'aana Rabbiiti. Siigalee Nabi Muhammad Rabbiidha. Siigalee guddinan ilaala. Caalaa caalamaa ta'uu keessaa kan maqaan isaanii waqtii shanan keessatti guyyaa tokko dhiifamee hin beekne sallallahu alaihi wasallam. Kan Qur'aana Rabbii keessatti Rabbiin isaan faarsedha. Dirqama immoo waggaatti taasisuu qabnaa, waggaatti dhiichisuu qabnaan kun waan hin jirre bu. Nabi Muhammadiin ishaa salaati, magriiba salaati, ishaatti illee itti gammadi. Ishaatti illee itti gammadii ka'ii salaata fajriitti illee Rabbii Nabi Muhammad nuu kenne alhamdulillah jedhiiti hadiisa isaanii tokko tokko hadiisa ajaa'ibaa gaafa argite alhamdulillah Nabi Muhammad kana hordofaa isaanii ta'uu kanaaf jedhi of jabeessi gadarratti of dhaabi. Hai. Okay, amma inni gaafadhe ayyee inni kun erga amma kan naagalee ayyee inni lammataa immoo kitaabichi inni jirri halkan qaraan sun kitaaba maaliitiidha? Halkan gaafa moodaa sun qaraamu kitaabuma hadiisa ergama Rabbiirraa dhufe moo shiirii wayii shaarrataniidha inni jirra halkanii qaraa bulan sana gaafa moolidaa? Fakkeenyaaf dhaloonni ergamaa alayhi salaatu wassalaam Rabiul Awwal gaafa guyyaa 12tti shakkama. Beekilaa ni shakkama dhala yaani kan kosii galaami. Rabiul Awwal gaafa guyyaa 12 ni shakkama. Ji'a kana keessa dhalatanii ergamaan jechi jedhu qalbii namaa keessatti ni dhaga'ama ni shakkama. Garuu sa'aatii akkana ganamarraa galgalarraa dhugumatti guyyaa 12 sanarratti dhalatanii Allahu aalam rabbitu beeka. Rabbitu beeka adeeroo. Garuu immoo guyyaa 12 duun sun ragaan ittiin jiru guyyaan 12 san guyyaa doosanii ta'u. Abdeettaa laa laggeeffadhu kunoo viidiyoo kana silaa paartiidhaan gadhiifadhu. Paartiidhaan gadhiifadhu viidiyoo kan. Rabiul Awwal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baatii Rabiul Awwal gaafa 12tti dhalatan jechuutu shakkama malee chaappaan itti dhahamee gaafa 12 tontu jedhu hin jiru. Kolkoloo hullaa. Hai maaliin sabda naan jetta abbo. Duuti isaanii hoo shii duuti isaanii hoo? Duuti isaanis Rabiul Awwal 12 sana keessa shakkama. Girgirrii dhiisaa. Aywa. Duuti isaanii Rabiul Awwal 12 shakkama dhalonni isaanii Rabiul Awwal 12 shakkama malee lammanittuu haqiiqaan hin jiru jechuudha. Ragaan hadiisni ragaan gad dhaabbatan.
yaa akkasi dubbadhati qaalii koo. Barakallahu fiikum. Warra jala jirtanu waan ragaatti hin qabne gaa moolidee inni wanti nu shubbisuuf hin jirru durillee shubbisaa turre. Gibbii mana maskiidaa kana caccabsineerru rabbi nuuf hadhiisu. Ammoo hin ta'uu jedhaniiru gaa ustaaza shee awwaleetii lallabanii nutti maneeru. Dhiisaan dhiibnaa waliigallee dhiibna. Waliigalleetumayyii dhiibna dhiisaa. Faayidaan qabu waan ta'eef waan faayidaa hin qabne irratti dibbeetumaan bullu dhiisaan dhiibna. Isinii galee haqiiqaa. Haqiiqaan isinitti maara malee waa bukkee noo. Akkasii miti. Jechuun ani koo maaliif kana gootan hin jenne kan kee akkana kophaatti baatee yoo kabajetti maa kabajjee siin hin jedhu I don't care. I don't care. Wanti nagashe hin jiru. Kanan isinitti himaanu yaadadhaa malee laa isinii galee ammallee hin beeka boru gizee lafti bee viidiyoo kana kukkusattanii inni walaloo qabu walaloodhaan irratti girgudha. Inni harraba beeku qaala Allah jedhanii dubbachuun mamnuu hin jiru sin bira. Joollatti koo wallahi laazim inni walaloo ilaa boru sagalatti yoo walaloo ol kaadhaa. Hamma viidiyoo kana ni kukkusatanidha. Ni kukkusatani. Yogaa kukkusatani inni walaloo danda'u xaaqiyyaa akkana godhee xaaqiyyaa matarra kaatee walaloo isaatiin fataa jira boru. Vaalariin mana isaallee ni ba'a. Si galee inni immoo arraba danda'u arrabaan dhukkee. Qariisiin gaa. Xiqqoo waa dubbaddu jaraadha inni ta'a. Xiqqoo dubbaddu. Maaf sobda hin beeku hin jettu. Misbaa'uun maal jedha? Maaf sobda hin beeku hin jettu. Dhaggeeffadhu alam situ gaafateemi. Wallaahi billaahi dhaggeeffadhu. Rabbii nama hin taane rabbii lama hin taane sii kakadhe. Sa'ati rabbi alawwal sa'atii akkanaa dhalatanii jechuun hinumaatu hin jiru. Hinumaatu hin jiru siin jedhe bara. Sa'atii akkanaa dhalatanii jechuun amma fakkeenyaaf namni tokko sa'atii qaba eenyu namni dhalatu sa'atii qaba guyyaa akkanaa guyyaa akkasii ni jedhama. Innumti hin sobda siin jedhu kun otoo norsii baase wallaahi dachee kanaa miti samaayin gadi cabnaan hin fidu ragaa kana. Hin fidu ragaa kana. Ananni giraana gabbee tokko ammasume. Halkan moolidaa sana sa'aatiin hin jiru inni irratti waliigalleerra dhaloota sanatti. Halkan moolidaa sana inni jirri duffiidhaa qaraamu suni hadiis ergamaa rabbii irraa fidan immoo maan inni jirri qaraanuudhaan ko gaafichi. Inni jirri halkan moolidaa sana duffiidhaa qaraan suni maan inni afaan arabiffaatiin qaraamaa bulama waan ta'eef nuti hin beennu. Hadiisa moo quraana moo nurkaa badee immoo walaloodha. Inni afaan arabaati. Afaan arabaati ma fakkeenyaa fi hadiisa keessatti wayii dubartoonni namni lama ka duffiidhaan hadiisa wayii keessatti dubbatamanii jiru. Siigalee. Ayyee. Maa jarri dubartiidhaan ennoo dhiirattumaa bulaara. Nu dhaggeeffadhu gaasiifan himaa. Siif himaa jira bara. Yeroo sanatti walaloodhaan ergamaa simatan ijoolleen sun. Ijoolleen dubartoonni sun jechuudha. Siigalee. Amma bar rakkoo kan ta'e amma sa'atii hammaa keessa warra isaan faarsina jedhee hattaa warra isaan faarsina jedhee Nabi Muhammad nuurarraa uumamanii ka jedhutu jira bar. Isaan faarsina jedhee jechuudha hatta inni kana adeeroo bar. Wanti faarsan ubboo jira laal rabbii kan kee eessatti dhiiftee nama biraa faarsita ni jaallattanii kabajja bakka. Siigalee ni jaallatta ni kabajja. Garuu daangaa darbanii hattaa Nabi Muhammad nuurarraa uumamanii haal haddii dhaqanii jedhanutti faarsuun hin ta'ullee hin ga'ullee dhaboo. Hin ta'ullee hin ga'ullee. Siigalee akkasi. Walumaa galatti Nabi Muhammadin jaallachuu isaan hordofuu jechuun dirqama waggaatti hidhattee kabajjee miti. Waa beetaatee warri jettan natu gibeetti isin garagalche. Wallaa laazim. Isin yoo namni dhugaa isin. Galatoomi ulfaadhu. Xiqqoo asii dubbadhu carraa na henne taa'ala.
Yoo sagaleen koo dhaga'ame. Yoo sagaleen koo dhaga'ame xiqqoo dubbaduu jarra na hin ta'e. Jalqaba irratti warra jala hirtanu fooloo na godha. Inni lammataa erga dhalootatti ragaan hin jirre, du'atti ragaan hin jirre, wanti nuti moolida jennee masgida keessaa dhiichifnuuf hin jiru yaa jamaa. Barakallahu fiikum. Waa walii gala. Waan ragaatti hin qabne tokko masgida keessaa hin dhiichifnu. Kottaa masgida keenya qulqulleeffannee salaatuma waqtii 5 jamii masgida godhannee jumaa keenyatti salaanna walaa caatii keenya geessuu dhiifne sijaaraa keenya geessuu dhiifne duffii keenya geessuu dhiifne bakkeedhumatti gannee toobannee gara rabbii deebinaa jedha. Waan ragaa hin qabne ittiin cinqamnu dhiisaa hin dhiifna waliigaltee dhumaan ila dhiisaa hin dhiifna. Maaliif waan ragaa ittiin qabne waan kun immoo booddee garan taanetti nu deemsisaara. Pheenxeedhaan wal fakkeessaara booddeetti. Dubbiin kun dubbii dhugaati laa. Pheenxeedhaan wal fakkeessaara. Sumee torbee kana hin dhufu har'a waan nuun dubbada garuu. Ajandaa ajaa'ibaa isinii banee ka'e karaarraa dabaan dalagaan qabu waan ta'eef. Sorry. Sumee torbee kana hin dhufini kanuma jira. Walla torbee kana hin dhufuun. Mucayyoo ofirraa lafi sa'aatii irra baasuu biraa gadi deemtee rafuu dandeessa maal daataa kan kee baaftee nutti wacita. Usu nutti marga. Usu nutti Usmaanumaa. Walla kanuma alaama beektaa guutuun isaa gurraabamudha. Yaani namni jibba kan kee qabu waan ati dubbatte haqiiqaatti ifan baasu. Namni jibba kan kee qabu. Namni jibba kee waan ati dubbatte guutuu haqiiqaatti kukkutatu. Eebbifame yaa hojiidha hunillee. Kana kukkutatu inni walaloo danda'u walaloodhaan fataan irratti godha. Bakka jiraami. Inni walaloo danda'u walaloo isaatiin moqqe jedha. Inni harraba tamaare harraba jaa'ifaa isaa natti tokkosa. Jannata wa ta'ala. Ha? Inni masni ta'e ka. Toobadhu gara rabbiiti. Okay, amma meeta kana arrabsaa. Kana arrabsaa. Ani bakka hundatti sagalee kee qofan dhaggeeffadha. Walla bakka hundatti kan qofaa miti koo sagalee kee dhaggeeffachuu hamma ammatti caala beekaatiin eega ishee. Laal amma tokko afaan arabiffaatiin Muhammad jedheen barreeffadheettee wallaalta rakkoon si kanaa barra. Yoo wanta sirrii hin taaneen dubbatamu. Wanta sirrii miti. Wallaan hedduu naaf ta'a. Wanta sirrii miti kun